Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee jirra jirtu ilmaan muslimaa warreen addunyaarra jirtan, akkasuma ilmaan Oromoo warreen addunyaarra jirtan, baga jiraattan, bakka jirtanitti nagaya isinitti haa ta'u isiniin jechaa, akkasuma chaayinaala haaree waan hin banadhee jiruuf Burqaa Haroomayaa Haroo Tub kaja'u dheeyxanii subscribe bakka san diimtuu san tuquu qabdanii isiniin jaa. Akkasuma Oromoon wal malee waan qabdu waan hin jirreef dheeyxanii subscribe, like, share nuuf godhuu qabdaniin isiniin jaa. Amma fakkeenyaaf Amaara faa yoo fudhatte, Amaarri waanuma xiqqaa takka faa hojjeteeti subscribe, like, share godhee wal guddise jechuudha. Nuti Oromoonoo yoo kun guddate, amma namni subscribe chaayinaala Oromoo yoo laalte 108, 109, 10 hangana jechuudha. Kanaa ol ka guddatu hin jiru. Saniifuu yoo wal cinaa dhaabbattanii chaayinaala guddaa dhibbaa fi maal jiru sanis subscribe gootanii guddistan, umaa faayidaan wanni isinirraa hir'atu hin jiru jechuudha. Dheeyxanii subscribe godhaa fi ilmaan Oromoo warra waan gaggaarii hojjetu hundaa'u subscribe godhaafiin isinin jaa. Akkasuma warri subscribe naa godhaa maal jettanii dubbattan hundi keessanuu waan gaggaarii hojjedhaatii subscribeedhaas namni isiniif godha. Akkasuma subscribe haa walii goonee wal jajjabeessinuu isinin jaa. Chaayinaala haaree banadhee waan hin dhufee jiruuf subscribe, like, share akkanaa gootaniin isinin jaa. Oromoo wal malee waan takka hin qabdu, akka wal guddistan, akka lammii biyya biraatti akka wal guddistaniin isinin jaa. Akkasuma Burqaa Haroo Tub jaa subscribe dheeyxanii like, share naa godhuu qabdan, waan gaggaarii qabadheetiin isinii dhiyeessa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.